Networkii baasee fakkaate, ammuma as jiran. Allahu Akbar. Hayyee, itti aansuudhaan Ustaaz Bayaan Aliyyi. Allahu Akbar. Ustaaz hin jirre na barreessite moo kakaleetti moo kadheeggatan. Yaa Hafiz Salaam. Itti aansuudhaan, Allahu Akbar, Ustaaz Najmuddin Markaza Musaab Ibn Umayrirra. Falyatafaddal. Allahu Akbar. Ustaaz Najmuddin. Reefuu asiin na wajjin bookkisuudhatti jira miti. Garam kaare. Hayyee. Allahu Uma jira. Yaa fuula jijjiirrattanii taate, hayyee. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، wankiya kan islaamaadhaa irra deebi'uudhaan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isiniin jecha. Warri Markaza Nuural Islaamii fi warri Silaanii fi as jirtan hundi keessanuu, kan adda addaa bakka adda addaa irraa dhuftan hundi keessanuu, warra baranaa, warra bara hedduu, warra bara hegeree, rabbi isin haa taasisu. Kullu aamin wa antum bikhayri alfin isiniin jennee jirra. Warri Markaza Nuural Islaam arraan tana jala bultii takkaahuu simannaa Ramadaanaadhaatiif du'aa'ii addaadhaa qopheessanii, akka ajaa'ibaatti nama diraasitti walitti qabanii, nyaata akka ajaa'ibaatti nyaachisanii, du'aa'ii nuuf godha jechuun isaanii waan bareedaadha. Maashaallah, rabbi isaanirraa haa jaallatu, yaada isaaniif haa guutu isaaniin jenna. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala, وإذا سألك عبادي فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. Yoggaaniif silaanii fi kadhatan, rabbiin nama dhiyoodha jira. Rabbiin kadhaan namni isa kadhatu rabbiin dhagayaadha. Bakkuma hundattuu yoonii fi hasaastee jettees, yoo ol baastee jettees, akkasii rabbiin yaadaa muraada keessan hundaa'u rabbi isiniif haa guutu jechaa. Wallaahi arraan tana tun nicmatun min fawqin nicmaa, nicmaa guddoo, nicmaa cadiimaa guddaa takka irratti alhamdulillaahi ja'a, akka rabbiin gubbaan isiniif ida'uuf jecha. Maaliif jennaan, rabbii yooniif xiqqoo silaaniif qabdan irratti alhamdulillaahi rabbil aalamiin kan jettu taate, deebi'ee ta biraa sii fida, guddoo biraa bakka biraatii sii buusa, du'aa'ii biraadhaa bakka guddoo biraatii sii buusa. Akkasii, bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbiin yaadaa muraada keessan hundaa'u rabbi isiniif haa guutu. Rabbiin keeysa namaa beeku, duuba namaa kan beeku, ya'lamu sirra wamaa akhfa. Inni silaanii fi waan nuu mul'atee fi waan silaa nuuf hin mul'annellee beeku, lubbuu teenyaaf nafsee teenyaaf beeku san, rabbiin yaadaa muraadaa barattoota Markaza Nuural Islaamii fi yaadaa muraada ustaazii kanaa rabbiin haa guutuuf. Rakkina silaaniif isaanitti jiru, dhibdee isaanitti dhaabbataa, quuqaa isaanii dhaabbataa, kan silaaniif isaan barattoonni markaza kanaadhaa ittiin niyyatanii, ustaaziin keenya ustaazota adda addaa bakka biraarraa fidee du'aa isaanii gorsisuu ja'anii asitti wal gahan. Mee bismillaahi, rabbiin ni danda'a, yaadaa muraa isaanii hunda rabbi irra haa guutuuf. Quuqaa isaanii dhaabbataa rabbi isaan irra haa buqqaasu. Wallaahi ni danda'a, rabbiin irra haa buqqaasu. Maaliif jennaan, nama kana keessa diraatu jira, nama akka silaanii fi anas mana diriiraa jira. Man law aqsama ala Allahi la abarra. Nama silaanii fi rabbi kakate ilma namaa kana keessa rabbiin kakuusaa isaa dhagayuu jira ja'aniin, nama dira kana hunda walitti qabanii, rabbii yaadaa muraa isaanii hunda rabbi haa guutuuf. Warra silaaniif as jiru kana du'aa'ii silaaniif ana dura godhu jiran, akkasuma ammallee ana booda godhuu deeman tana hundaa'uu rabbiin nuuf haa qeebalu. Akka silaatii fi dilaawoodha nuti hundi keenyaahu, namni silaaniif tiifamaa ta'e hin jiru. Rabbiin akka keenya laalini yaadaa muraada barattoota markaza kanaatii fi nama as keessa jiruutii fi nama rakkoo adda addaa isaan qabdee jirtu, rakkina adda addaa keessa soomana kana keessatti nama mana hidhaa Suudii keessa soomanuu deemu. Inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir. Hidhaalee addunyaa bakka adda addaa irra jiran, bakka silaanii fuula lafa addunyaa irra jiran hunda isaaniitu mee Rabbiidha Rabbi nu haa baasu. Warreen biyya keessa jiruu fi kan biyya alaa jirullee ni danda'a, Rabbiin mana hidhaa sanii Rabbi nu haa baasu. Boleewwan keenya jara san Rabbiin ichi keessa Rabbi nurraan soomansiisin. Maaliif jennaan, namni silaaniif nama muslimaa tokkoof yaadda'uudha qaba. Bakka du'aa'iidhaati, du'aa'iin nama hundaa'uu wal geessuudha. Warra markaza kanaa awwalan Rabbi haa isaan haa milkeessu, yaada muraasa isaanii isaan hangafee, eegasiin booda deebi'ee nama hidhaa keessa jiru, rakkataa muslimaa kan bakka adda addaatii rakkachaa jiru hunda Rabbi rakkoo nu haa baasu. Maaliif jennaan, namni ilma namaatiif yaadda'uudha qaba. Rasuulli Rabbi salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi, "Man lam yahtamma amra al-mu'miniina falaysa minhu. Al-muslimu kal bunyaan." Namni muslimaadha akka qaama tokkoodhaati. Namni amrii takkaa'uu nama muslimaa tokkoof hin yaaddawin ergaan Rabbii nurraa himiti jaa. Rakkinni siraanii fi dhibeen nama muslimaa quuytu asiin si keessaan quuqamuudha qabdi. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, warreen asirra jirtan hundi keessanuu akkasii Rabbiin ijoollee san Rabbiin fayyaa fayyaa Rabbiin nu haa baasu jechaa, insha Allah. Rabbiin Nabiyyallah Yunus garaa qurxummii keessaa baase, dukkana san keessaa baase. Rabbiin rakkinaa arraan tana nu jiru takkaahuu barattoota kana jira, ustaazni kana jira, Rabbiin isaan rakkina kana keessaa Rabbi isaan haa baasu. Hunda keessanuu Rabbi isin haa milkeessu. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش ورب العرش ورب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، آمين، اللهم آمين. Du'aa teessan Rabbiin nuuf haa qeebaluu jecha, galatooma urmii nuuf dheeradhaa isiniin jennu, nuuf jiraadha. Allahu akbar. Hayyee, keessummoonni keenya haa akka Ustaaz Najjaash Adam markaza Toobarraa, haa akka Ustaaz Ibnu Mas'ud, haa akka Ustaaz Badru, baga nagaan dhuftanii isiniin jenna, inshallah. Allahu akbar. Asumaan mee nuuf obsa warri durarra jirtanii. Ustaaz Badru, Allahu akbar. Ustaaz Badru sagantaa isiniif akka kannamtu ayyamamee jira. Allahu akbar. Ustaaz Badru, bakka jirtanirraa maayikii fudhadhaa isiniin jenna. Sagantaan sagantaa du'aayiidhaati. Markaza Nuural Islaam nuuf eebbisaa isiniin jenna. آه ما شاء الله، ما شاء الله. جزاكم الله خيرا. Dabarsuu keessanii fi dhugaadha, garee adda addaa harka nu qabdee jirti. Nuti soltanii urjiiwwan keenya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barattoonni, ustaazonni kakkabajamoo fi.